argisiisee boolee geenye bu'uudha waa samaayinii fi lafti ammana xiyyaarri sunii fi lafti ammana walirraa jechuudha walirraa daqiiqa 5 lafa bu'uudha jechuudha xiqqoo tafe kanuma keessa wanna ta'een beeku wadee oluma nu deebise lafaan nu ga'ee tollu deebise jechuudha eessatti nu fidee dhufe ta'uudumatti na deebise fidee dhufe asumatti na deebise kazaa maaliif jennaan rooba jira wannoo qubachuu hin danda'u jedhe kazaa addaan nu qoodanii warra kontiraata fixate achuma keessa bulchan warra immoo as deebina jedhee farramee ba'e warroota akka kiyyaa kan immoo maraxaniit nuyi warra as deebina jennee hoteela nuti karaayaanii guyyaa sadi hoteela keessa turre mana madaamitii ba'eera bara guyyaa sadi hoteela keessa turre jechuudha gaafa dur asii galu jalqabumarraa jechuudha guyyaa sadi hoteela keessatti tasaqaayyaa turre guyyaa arfaffaa irratti akkuma kana adda qoqqoodamnee warroonni as deebina jennee dura galle sababni isaa gizeen akka nu jalaa dhumneef jecha iraftii xiqqoo fudhannee waan galleef gizeen sun akka nu walaan dhumneef jecha dafanii nuuf fuuldura nu galchan xiyyaara irratti nu qoodanii nuyi xiyyaara guunnee gallee nama 300 naamnan taane isaan sanarraa nama 10 akkasitti qoodanii taraan keenya waan darbeefu taraa namaatirra nu qoodanii nu naqanii xiyyaara namaatirra gallee jechuudha adda qoodamnee isaan keessaan jalqaban isaan warra san keessaan jalqaban dura gale isaan ani guyyaa 30 asii mana arabaatii ba'een gaafa guyyaa 3 Itoophiyaa seene argitanii gaafa mandura asii galu jalqabuma xiyyaarri Itoophiyaa ga'ee Itoophiyaa dhalolla deebisu sana dubbiin badee jechuudha silaa uggasa sitti hafuun qaban ture silaa galuun qaban ture uggasuma bakka rabbiin naaf hin tolle bakka galiitiin kiyyatu hin man tolle malee anis Itoophiyaa keessatti Finfinnee keessa waggaa dheeran ture. Ugaa rabbi waggaa dheeran ture. Takkaan wannoota akka kanatti nama danazzazanii hatan jedhan kana amaneen beeku nagaa garuu naman ture. Namni akkamitti danazzazamee birrii hataman jedha ture. Garuu takka amaneen beeku. Garuu amma jalqabumaa Itoophiyaa magaluun kiyyaa jalqabumaa hin tolle gaafa xiyyaarri Itoophiyaa irra nagahee ol deebisu sanuu gaafa sanas rabbiin lubbuu kiyya na baasee jechuudha. Sila amma ol deebi'u sana achii amma garagaree xiyyaarri sun akkasitti ol deebisu sana silaa hin qubadhodhee toonii waan tokko ta'e tamasgeen jedhee sana kunis fatanaa tokko dheesumaan as deebi'ee rabbiin macarrashaa irratti galle rabbiin nu galchee macarrashaa irratti Itoophiyaa seenne. Erga Itoophiyaa seennee torbee Itoophiyaa seennee tana gaaf irreecha kana dhaqqabuu sana kan gabaagabee irreecha adee tan galee. Irreecha dhaqqabuudha adee tanan lubbuutii dhabee irreecha adee galee jechuudha. Irreecha akka gaafa irreecha sanis baay'ee tokko diraaman irratti hojjetamee birrii nyaatameera gaafa irreechatis. Irreechi darbee tanan Itoophiyaa biyya koo galee jechuudha. Maatii koo bira guyyaa 3 turee tanan hawaasan deemadhee tan hin naate jechuudha deebi'e. Achi ol deebi'ee birrii kana mana agarsiisuudhaaf akkasitti nyaatamee jechuudha. Kanaaf guys kiyya gaafuma anis baay'een ture garuu kiyya gaafuma Itoophiyaa galuyyuu jalqabumarraa hin tolle takka yeroo meeqan biyya Arabaatti deddeebi'e xiyyaaraan si'a 7-8 deemuun oolan. Uggaan galuu uggaan deemu. Asiyyuu biyya kanaa'u si'a 2 galeen as deebi'e biyyuma kanattuu si'a 2 jechuudha. Beerus ittiin deeme achii galee xiyyaaraan nuu 7 moo akkas deemiraan. Waan haaraa miti garuu takkaa dhaloota takkaa xiyyaaraan deemuu jalqabee guyyaa takka waan akkasiin aggaattameen beeku. Xiyyaarri Itoophiyaa ga'eetu Itoophiyaa irraa ol fuudhee ol deebi'uun suni anaaf waan addisiidha si galee maaliif akkas ta'e dheetana na keessatti yaaddoo natti uumee ture. Ilayyuu gaafasuma hin turre ture. Kun immoo kana viidiyoo isin waraabeef isin fayyada jedhee tanan. Isin fayyada boru galtan Itoophiyaa keessattuu warra haram Itoophiyaa galtan tokkommoo maaltu jira asii gaafa galtu boolee keessatti namoonni Itoophiyaa keessa jiru shaantaa walirra naqaniitti shaantaa akka nama biyya Arabaatii dhufee shaantaa isaanii walirra naqataniitti achitti sin eegan raadii qabatanii san booda lubbu ati yoo booledha maatiin kee osoo bakka san hin ga'in yoo ati boolee keessaa gadi baate boolee keessa gadi ba'uun hin danda'amu halkan fa'aa ogeessa ganamallee maaliif amma maatiin kee achi ga'utti keessum san teessa keessum maaliif hattuu fuuldura samma'aatiif jira waan ta'eef yoo maatiin kee dawwalee fuuldura jirraa kobbee yoo sin jedharraan kan hafe ati gadi baatee ala taa'ee tan eega yoo jettee yaaddi ta'e nyaatamte nama akkas ta'e immoo sinittani
Mucayyoo wayii immoo Dubaay dhuftee shaanxaa torba minamina feetee dhufte. Shaanxaa torba minamina feetee dhufte Dubaay irraa. Innaa namni akkuma isin jedhe kana namoonni shaanxaa fe'anii fuuldura san dhaabbatan. Mucayyoo wayii natti gortee jette. Natti gortee kootu inni wajjiniin. Ani makiina kanaan obboleessa kiyya. Makiina kana waliin deemnet bakka ammaa fasteessa amma isaan as gaanitti tura minamina. Kanaaf si fudhatanan bakka isaan barbaadanitti silkiidhaan haasofnee achitti si buusee si bira darba. Makiinan kan obboleessa kiyyaati. Kootu seeninaan jettee na seessifatte jette. Amma makiina seenu sanitti of beekatte. Amma makiina seenu sanatti. Erga makiina seentee bakka isaan itti buusan hin beektu mucayyoon. Harka duwwaa mobaayilli ishii bilbila 7-8 fe'ee fayyadde. Wanni qabdu harkaa fudhatanii silkii qaaliidhaa qabdi dogottee tooniin waamtee bakka ishiin jirtu dhaqnee fuune. Harka duwwaatti hambisanii jechuudha. Argitanii gaa'is. Keessattuu boolee keessatti immoo yoo ati raayidiidha jettee warroonni immoo raayidii ma'aatidha achi kaa'ee kan seeku. Gaafa ati galtu booletti jechuudha. Raayidii sana kootu jedhanii hundumtuu si waaman. Raayidii sana cal jetteetuma dhaqxee kan kitiitti jettu taanaan maasalaama. Sirraa fudhatanii si danazzasiisanii lafa si kaanii deeman. Raayidii maatiin kee kasii qabee dhufu yoo ta'e irraan kan hafe ittiin seenin makiinaa achi jirutti. Makiina fuuldura boolee san dhaabbatutti gonguma seenin. Maatiin kee dhufu malee boolii keessa gadi hin ba'in. Mana keessa gadi hin ba'in. Amma maatiin kee dhufutti achi keessa taa'uu hin dandeessa. Haga barbaaddetti buluus hin dandeessa. Ooluus hin dandeessa. Alatti hin bahin. Yoo maatiin kee dhufne gadi ba'e yoos hin jedhan ba'i. Erga baatee booda hoo raayiduma argitetti xiliqqi hin jedhin. Maatiin kee raayidii beeku tokko kan immoo raayidii silkiidhaan dawwaltee waammattu jira. Isa san yoo waammattee fudhattee inni sussinatu suni mootummaadhaan wal qabatee jira waan ta'eef yoo meeshaa yoo keessatti raffattee buute dawwaltee irraa fudhachuu dandeessa. Digalee taarga isaa qabattee akkana makiina akkasitti jettaanii isaan sii fidanii sii kennanii jechuudha meeshaa kee. Nuti Itoophiyaa keessatti bittaan kabbaannu. Digalee waanuma xiqqoo waan waa sirraa fuudhaaf fakkaatu kan fedhan waanuma adda addaatiin si tuqanii sirraa fuudhan. Akkaataa isaan si tuqan akkaataa isaan sitti suskiisan rabbiin kun haa beeku. Dur tokko kan ani beeku yoo ati boorsaa qabattee deemte boorsaa jalatti hammannee deemna. Yoo ati waa tokko goote haxxi godhanii san mobaayila fa'aa si harkaa butanii kaa'atan malee isa akkanaa kun akka kanatti hin babal'an. Amma garuu jaartii daa'imni beela'ee na gargaare qarshii jettee sitti dhufti. Tokko immoo duubaan dhufee si fudhatee deema. Daa'ima xiqqishuullee amantee hin gargaare. Na gargaari nan beela'ee qarshii naa hin kenniniif xiqqadheetii ifadhu ofirraa darbi. Wallaahi ifadhu darbi. Daa'ima xiqqishuu jechuudha. Isaan sobaniiti. Yelee jaartii nama jabduu nama jabduu na haati suura sanarratti argitanii nama jabduudha isheen sun osoo qaamaan argitanii immoo nama jabduu bixaanti nama jabduu turte isheen na haatti sun jechuudha. Keessattuu immoo jaartii namanina moloksee faaf ta'aniitti uffata moloksee uffatanii sheeka faa ta'anii qeesii faa ta'anii si'atan jaarsa dullooma ta'anii jaartii ta'anii si'atan. Isaan kanallee si kadhatanitti siqin bootaa akkanaa wallaallee bootaa akkanaa nutti agarsiise. Osuma beektuu hin beeku bakka. Gattab gigammadi bakka. Hin beeku. Dhaqii gaafa dhabbaa fedhadhiin ifadhu biraa deemu. Hin beeku bakka. Kalaas osuma beektuu nama gaddaaru na feera Itoophiyaa keessatti nama gaddaariin bakka. Qarshii takka namaaf hin kennin. Namatti siqin harkaan nama hin gaafatin harkaan nagaa nama hin gaafatin. Waa namarraa fuudhin nama beekturraa nama hin beeknerraa waan fuudhin. Maal isaa ta'u maal umarraan fuudhin. Waan keetis namatti hin kennin. Alaalatti of eegadee rabbiin si eegu malee waan akkanaarrallee of eegdee baastu amma danda'amaa ta'e immoo wantoota nama siin jedhe kana harkaan nama qabuu dhiisuu bilbila waan namarraa fuudhuu dhiisuu waan kee namatti kennuu dhiisuu namatti bu'uu dhiisuu bootaa beektullee namatti himuu dhiisuu. Kanarraa of eegi. Kan kanarraa nafa rabbiin si eegu waan akkanarraa of eegdee hin baastu. Gin rabbiin si wajjin haa dhaabbatu. Keessattuu nuti dabarroonni biyya Arabaati gallu kun dhiigni keenya wanta ta'een beekama rabbiin haa beeku. Isaan hattoonni kun wanta ta'een dhiiga keenya bixaan itti beekan. Akka nama biyya sanii hin taane nu beekan. Akka nuti alaa dhufne nu beekan isaan. Uffata keenya naa ta'uu, shittoo keenya naa ta'uu, tarii dhiigummaa keenya naa ta'uu rabbiin kun haa beeku waan isaan ittiin nu beekan jechuudha. Gaafa natame kana ni qabne bar nama gaxarii ta'e kan bahe gaxarii fakkaadhe adaadaan ta'e gaxarii fakkaadhu bahe biyya kanatti nama hatanii jetteen
uffata gaxarii fakkaatu uffadhee bahe dhugaa rabbi uffata noormaalii inni akkatti jarri na beekte rabbiin kun haa beeku. Talaazii naati jarri isiin akkaati biyya arabaatti dhufte akkaati nama biyya sanii hin taane waan beektuuf dura duuba kee xannaatit akkaataatti itti deemtu sossodaachaa deemta taananis duuba kee xannaatis sihatti waan taateef sossodaachaa hin deemin. Hataa liqqa bira reebi akkuma nama biyya keessa deemu tan taraammasaa deemi. Obboleessa kee bira dandeenyeeti. Ani akkittiin kophaa deemi akkamittiin kophaa deemi beektanii? Akkattiin ani kophaa deemi manni keenya fi manni baankii wal bira. Akka tasaa kuyyuudha inni dhufe isiniin jedhe maatii kee biraa hin gale. Maatii kee biraa dhufe tanan birri sana hawaasa deemuuf waan hin jarjaruuf birri sana mana zarsiifachuu hin qabadhe. Sanan birri sana mana zarsiifachuudha nama waliin haasa'ee tanan nama san bira deemuudhaaf birri of harkaan qabu ture. Birri sana immoo raayidiidha nan deema waan ta'eef raayidiin immoo birri 1,000 na barbaachisa. Birri Itoophiyaa immoo harkaan qabu ture. Birri sanan baasadhee baankii dhiyoodha bira miilan hin dhaqees daqiiqaa 5 walirraa fagaattu. Miilan hin deemee dhaqe baankii sana. Dhiyoodha waan taateef adaadaan ta'e mana jirti. Nande baankiidhaan birri baasee dhufanna adaraa kee of eegnan jette rakkoon qabu nan fa'aasii baasitti immoo maaltu na hataadheetuman talkash godheetuma bira darbee deeme. Baankuma safara keenya sanittiin hatabe achumatti dhufteetuma tikashaa kana gubbaa akkamatti na qabdee dhufte jaartittiin suuraa irratti argitan sun. Akkanatti na qabdeet kan eegaanaati ani ishiin beeku bara dhuftee kan eegaanaatti kana wajjin jirti jetteen. San booda bakka garuma ishiin itti namarraatittan deema malee an of beekan deema. Sigalee akkasittiin kophaa deemuu danda'e malee duraan hagan galee Itoophiyaa keessa haga sana duratti raayidiidhaan malee manaan bahu raayidii dawwaleetan manatti waan maddaa manaa dhufee na fuudha bakka nani barbaadutti na buusa bas raayidiidhaan manee manaa baheen beekan. Gaafa sana garuu sababan birrii minizaara birrii Itoophiyaa harkaa dhabeef jecha birrii sana baasuu dhaqee akka sanatti nyaatan. Birrii baasuuf immoo safara keenya waan ta'eef nama nan barbaachisu. Safara keenya bar fuuldura sana achitti na haatan jedhee sirmaa'uu baankii keessatti yeroo naqu sila birriin baankii keessatti na haatan jedhee yaanneen. Dhugaa rabbi tasuma yaanne dubbiin akka kana jabaatte natti fakkaanneen. Tarii birrichi naaf hin hiramne bakka. Birrichi rabbumatu naan fudhate. Rabbumatu naan irra hidheetuma tamasgeen jedhee dhiisee jechuudha. Birrii 350. Ara kana bichaamu naati. Kana bichaamu riyaala 7,000. Riyaala birrii Saudii riyaala 7,000. Birrii Kuwait 400. Birrii 20,000 kan Itoophiyaati. Warqiin kiyya sunu meeqan bitan? Warqii sun lamaanuu birrii riyaala asii birrii meeqan hin bitennaate? Akkitti ishii birrii 3,500 hin biteen. Warqeen sunu baxaan xiqqaalii dannaate. Baxaan xiqqaalii inni sunu waliigala 6,000 minaamana. Riyaala 1,000. Inni sunu riyaala 7,000 maarree. Warqeen sunu warqii sana immoo si'atanii harka sirraa muran jennaan warqicha of keessa baasee boorsaa keessa kaawwadhe seenan. Na irraa fadhee immoo mana godhee bahu argite silkiin kiyyoo naate. Silkiin kiyyoo meeshaan sunu chaarjii kanallee suuqan deemee isaa kanallee hin qaba. Gaafa sana immoo aayifoonii bilbila saamsingii fi aayifoonii qaba. Aayifoonii kiyya keessa baasee lafa godhee tanan saamsingii qabadhee deeme. Sababni isaa birrii baasu birrii mana jarsiisuu wajjin nan ga'u boorsan kee xiqqoo dhadhee tanan aayifoonii keessa lafa godhee saamsingii baattadhee deeme. Aayifoonichi sababa kanatti naa ba'e. Kanaaf innaate of eegdeef hin baastuun rabbiin si haa eegu wantoota namni isin hin jedhe kanaan ani postatu viidicha akkasinirra qaataan postatuu qaban ture garuu dhiisin ture garuu immoo namni irra haa baratu waan kana postatuu qabdan naan jennaan namni viidiyoo isin waraabe jechuudha. Ana bagana wallahi ana bagan lubbuutii hambee silaatti naqaa ilaa isa sa'a jaatti na tuskiisan isan sa'a ja'a guyyaa keessa of wallaalen galgala keessa sa'a 10 of bare. Galgala keessa gara galgalaa sa'a 10 lafti naan mareetanan san booda binin hoggaan jedhu akka namarrii bakka hoggaan binin jedhu naate bakkan jiru hin beekan. Eessan jira maalan ta'e akkaman ta'e dheetanan ganaa akka namarrii bakka binin hidhee duubarra deebee yaaduu jalqabe jechuudha. Kanarra duubarra deebee yaaduu jalqabee silkii kiyyatti gaafa dawwalu silkiin kiyya cufaa ta'e sanatti namani akkana ta'e. Eegalee kanaaf innaatee rabbiin si eege malee of eegdeef hin baastu. Wanna kana keessattuu wanta akka kana osoo irratti naqeeraadha osoo irratti beekeraadha wallahi lubbuudhaan nan gadhiistu jirre. Qaltee na nyaatta turte. Sababni isaa birrii kana hunda na harkatti argatanii
dhuguma lubbuudhaan na gadhiisti hara hin gadhiistu wallahi mucayyoo safara keenya takka bilbila iPhoneidha jedhaniit qalanii tooni gadhiishi darbatan daffaranii bilbila kan harkaa fudhatanii daffaranii fooqin tokko ijaaramaa jira reefu jechuudha. Riiristeeshinii moo riiristeenii warra jettassu isatti ijaaramaa rannaa achirratti shigatan qalanii daffaranii itti taphatanii bilbila takkitti hidhatanii bilbilitti irraa fudhatanii daffaranii itti taphatanii nama sadii jechuudha. Fooqirraan qalanii gadhiishii darbatan. Argitanii gaas ani immoo soon irratti naqee raadde dhugumatti na dhiisan sanitti fakkaate. Baga lubbuutti yaan baay'inaate birrii hojjedhee taffida. Qalladamu dhugaa rabbii birrii hojjedhee taffida fayyaa waan qabaadde kun har'allee deebi'een jiraan hojjedhee fida birrii. Birrii yoomiyyuu hojjetamee dhufa. Silaa gaafa sana waa tokko na godhan yoo eessa hin argamaarraan hin jiru. Silazii baga badee birrii xoosii kiyya fudhatee deeme. Inni lubbuu kiyya na hambisee xoosii kiyya fudhatee deeme. Maasalaama haa deemu. Birrii hojjedhee taffida fayyaa waan qabaadde. Galata rabbii sanarraa na oolchee jechuudhaan. Kanaaf birriin hojjetamee dhufa. Lubbuudhaan bagan bahee maatiin keessa immoo lubbuudhaan baga baatee dhaniituma dhiisee garuu immoo aga guyyaa lamaa osoo hin nyaanne osoo hin dhugne akkuma kanatti ni jaasilaala malee hin dubbadhu hin ture. Baay'ee tokko nutti rifadde akkuma kanatti ni jaan nama laala malee kana sani akkasin ta'e akkanan ta'e jedhee namatti hin dubbadhu. Akkuma kanatti ni jaasilaala danazzazee jechuudha danazzazee. Akka nama wannoo maal jedhu sanitti akka nama madazzazaa waraannamee tan ta'e dhugaa waaqa. Tasuma ofiin beeku sammuun na yaaduu hin danda'u. Akkuma kana imimmaan bichaa ija kiyya keessaa imimmaan bichaa gadi yaa afaan hin dubbadhu hin nyaadhu hin dhugu. Akkuma kanatti. Yoo iyyuu nurraa fadhu sana dhugaa waaqa. Mattaa tokkotti dhugaa waaqa. Rabbii fuusinatti. Jechuun baay'ee rifadhe. Jireenya koratti waan akkanaa na aggattame waan hin beekneef baxaama tokkotti rifadhee ture. Innaa suni darbee jira sababa kanatti Itoophiyaadhaan baqadhee diddafee dhufe. Torbee odoon raftii kiyyan fixatiin torbee lama keessatti badee dhufe jechuudha. Hoggasuma sana araba keetti dabalee amma tikkeeta na argitan malee jedhee tikkeeta ergisiifadhee hoggasumaas deebe. Biyya kanatti asas deebuun feene mana kanatti illee as deebuun feene. Sababa kanaaf xiqqoo ishee sammuu kiyya dhumaafuu gaariidha jedhee tanan biyya sanaa dafee ba'e jechuudha. Silaachi ture raadhe dhugumatti sammuu kiyyan deema ture. Yaaduun barbaanne achi taa'ee kalaas. Dafee ba'uun barbaade ba'ee dhufe jechuudha. Osoon bakkeen biraan mokkora jedhee Duubaayii mana Kuweet mana deemuun hawaa osoon achan deema jedhee boota biraa mokkoruu jalqabee raadhe immoo na jalaa ture ji'a sadii ture. Ji'a sadeen kana immoo naa ta'e sammuu nan gadhiise nama raadhan ture wallahi. Sila kanaaf yaaduun dura jedhee tan akkasuma tan achii ba'ee dhufe jechuudha. Kanaaf namni yoo fayyaa qabaate hojjetee fida. Garuu warroota amma namoota hedduutu akka kanatti nyaatan. Sababa kanaaf irraa baradhaa fannan viidiyoo sana waraabe. Haga dhumaatti dhaggeeffadhaatii irraa baradhaa of eega. Rabbiin sinaa waan akkanaati irraa of eegdeef hin baastu naate. Rabbumti si maddee jiraatu malee. Itoophiyaan amma jabaattirti akka duriitii miti. Yaani katamaa Finfinnee keessa Adaama keessallee ni jira waan akkanaa. Adaama keessallee waan akkanaa ni jira. Gexarii minaamna keessa waan jiraanne malee Adaama biyyoota kana keessa biyyoota xiqqoo ishee katamaa taate keessa ni jira wallahi waan akkanaa. Lazii rabbiin si haa eegu of eegaadhaaf inni isin waraabe malee gargaarsa namaa barbaadetii miti. Ani immoo darbee barsan bira irraanfadhee yoo bar. Darbee baran. Ani isin barnoota haa ta'u malee har'a kolfeetiin haasaa garuu jaartitti barbaadatuma jira nama ammaatitti poolisoonni jechuudha. Namtichi abbaan dooraalaa argame mucaan dooraalaa noonnoon dooraalan jedhama. Maanni si wanni sun lotorii abbaan lotorii sun argamee jira. Allotorii naa baasisan jedhe san immoo kan hundumaa harkatti na harkaa fudhate paaswordii bilbila kiyyaallee si'a lama kan na barsiifate isa san. Sababa kanaaf inni sun argame amma kan barbaadamaa jiru neetittiidha. Kan na tuskiiste sana jechuudha. Isaan namni sadeen waliin hojjetti. Ani hin jedhee wanti na asaazanii keessatti darbee garuu wanti na gaddisiise maanni beektanii kun hundumtuu haa badu. Birruma 10 noo tiraanspoortiidha sanarraa birruma 20 kenneef sanarraa jechuudha. Birrii minizaarii Itoophiyaa sanarraa birruma 10 tiraanspoortiidha jettee onaa kennite maal qaba? Maaliin akkan galuuf fuudhanii bakkee nan hin beeknetti nagatanii na biraa deeman. Maal qaba tiraanspoortuma yookiin harkatti naa kennanii raatan? Isattu bichaan naa qaxxale maal qaba walii yaadan jedhee birrii sana hunda fudhatanii deemanii qarshii 10 naaf hin kennine qarshii 10.
karaara dhaabbateen tiraanspoortii kadhachaa ture bara. Way seena. Yaala faal baguma darbe waan